bacaqii gannaarraa booqa birraatti ce'uusaaf horatti irreeffachuun waaqaaf galata dhiyeessa. Midhaan daraare firii gaarii akka godhatu rabbiin kadhata. Nagaaf jaalalli tokkummaan akka jiraatuuf waaqa hunda uumeef kadhata dhiyeessa. Barri kan nagaaf gammachuu akka ta'uufis abdii gara fuulduraaf rabbiin kadhata. Bara kanas bacaqii gannaarraa booqa birraatti ce'uusaaf hora Finfinnee fi hora Arsadeetti irreeffate. Waaqa hunda uume galateeffate. Abdii fedhii qabu akka isaan milkeessuufis rabbiif kadhata dhiyeesse. Lafaaf samiin namaaf waaqni akka walitti araaramuuf lallabani. Nagaaf jaalala tokkummaaf walooma Oromoos mul'isani. Kunis Oromoota gammachiise. Deeggartoota keessaaf alaa bohaarse. Kan mormaniif irreechi jaalalaaf nagaa sirna galateeffannaa ta'uu hubachiise. Tokkummaan waaqa hunda uumeef galata dhiyeessanii. Kan yakkeef araara, kan rakkateef furmaata rabbiin kadhatanii. Irreechi nagaaf jaalala dinagdee miidhagina hundaa ta'uus hubachiisanii. Irreecha naan dhufee nooru yaa malkaa araara kee. Horri Arsadee bakka qaanqeen tokkummaa Oromootti dagaage. Aadaa fi duudhaan Oromoo itti mul'ifame. Nagaaf jaalalli Oromootaa fi horteewwan kuush hundaaf kan itti lallabame. Milkaa'innis itti argame hora Arsadee. Irreechi hora Arsadee waloomaa fi tokkummaa Oromootaa ibsaa ture. Tokkummaa Oromoo cimsuurra darbee horteewwan kuush tokkummeesse. Nooruu jennee malkaa fi tulluu dhufnee maree hojjechaa Oromtichi warri malkaa hoodaarrabni karaa. Muudoon qabnu garaan nu qulqulluu yaa waaqni nagaan baanee rooban nu galchiisi kadhannaa mootii mootota mara. Gaafa irreechaa nama qofaa miti. Daandiif gamoowwan uffata aadaa fi alaabaa abbaa gadaan miidhaganii aanaa dhufu jechuun keessummoota simatanii. Aadaa fi duudhaa Oromummaa lallabanii. Foolii Oromummaas urgaan. Daandiin magaalaa Finfinnee fi Bishooftus alaabaa abbaa gadaan faayamanii. Aadaaf duudhaa Oromoo lallabanii. Eenyummaa Oromummaa mul'isanii. Oromoof Oromummaa urgaan. Jaalalaaf nagaa biyyaaf lallabanii. Waloon rabbiif galata dhiyeessanii. Tokkummaan araara labsanii. Irreessi yoo birraan dhufu galanii rabbiif gumaacha. Badheessi kan tulluutti bahanii birraan gara malkaa dhaqu. Dhugaan ilma rabbiiti kadhadhu eebbisiisa harka'e. Manneen nyaataaf hoteelonnis baga geessan aanaa dhufu jechuun keessummoota simatanii. Aadaaf duudhaa safuuf jaalala Oromummaa urgaanii. Alaabaa abbaa gadaan faayamanii. Oromummaas lallabanii. Jaalalaan baga ayyaana irreechaa geessan jechuun gammachuu qaban ibsan. Nyaataaf dhugaatii qopheessaniin keessummoota simatanii. Sirbaaf dheechisaan irreecha faarsan. Oromoof Oromummaa urgaan kabajaa fi jaalala qabanis ibsan. Oromonni uffata aadaan faayamanii eenyummaa isaanii mul'isanii. Aadaa fi duudhaa safuu fi miidhagina Oromummaa lallabanii. Tokkummaaf jaalala qabanis addunyaatti mul'isanii. Waloon hojjechuufis waadaa isaanii haaressanii. Muudoon qabnu garaan nu qulqulluu yaa waaqni nagaan baanee rooban nu galchiisi kadhannaa mootii mootota mara. Nooruu jennee malkaa fi tulluu dhufnee maree hojjechaa Oromtichi warri malkaa hoodaarrabni karaa. Daandiiwwanii fi gamoowwanis uffata aadaan faayamanii. Alaabaa abbaa gadaa uffatanii Oromummaa lallabanii. Nagaaf jaalala haqaaf tokkummaa biyyaaf hawwanii. Sirbaaf dhiichisaan Oromoof Oromummaa ol kaasanii faarsanii. Geerarsaa fi walaloon Oromummaa lallabanii. Tokkummaa tokkummaa jedhanii. Afaaniif aadaa Oromoo addunyaatti mul'isan. Nooruu jennee malkaa fi tulluu dhufnee maree hojjechaa Oromtichi warri malkaa hoodaarrabni karaa. Hamtuun beeknu garaan nu qulqulluu yaa waaqni nagaan baanee rooban nu galchiisi kadhannaa mootii mootota mara. Irreecha fas dhufnee cimsi irree keenya.
dirree